Dipilomaatonni fi hojjettoonni ministeera dhimma alaa jijjiirama akka biyyaattii fi riifoormii mana hojii ministeerichaa eegalame qindoominaan lafa akka qabatu taasisuuf leenjii mata duree adda addaa irratti xiyyeeffate tibba darbe kennamuuf ni yaadatama. Dipilomaatonni fi ambaasaaddaroonni leenjicha fudhatanis paarkotaa fi piroojektoota magaalaa Finfinnee keessatti ijaaraman daawwataniiru. Daawwannaa taasisaniin boodas turtii ejensii oduu Itoophiyaa waliin taasisaniin Itoophiyaan imala jijjiiramaa eegalteen milkaa'ina hedduu galmeessuu dandeesseetti jedhan. Dhiibbaa dipilomaasii yeroo ammaa biyyattii mudatee jiru injifannoon goolabuuf hundumtuu tokkummaan dhaabbachuun murteessaa akka ta'e eeruun dipilomaasiin hunda galeessa ta'e akka barbaachisus dubbataniiru. Sochii dipilomaasii hunda galeessaa fi gurmaa'ina qabutu nu barbaachisa. Kana jechuun ammoo hawaasa idil addunyaa faayidaa Itoophiyaa beeksuu fi dhugaa biyyattiin qabdu hubachiisutu nurraa eegama. Kana qabatamaan agarsiisuuf ammoo dipilomaatonni yeroo kamiyyuu caalaa qophiidha. ቢሮ ገብተን ሰርተን ወተን እንደገና እንደዛ አይነት ሩቲን ስራ የምንሰራ ሰዎች ብቻ አይደለንም። የሮ ዲፕሎማቲ ጀደምኑ ዋጅረ ሴኔ ሆጀኔ በው ኦሶ ሂንታኔ ዲፕሎማቲን ሎልቱ ቢየቶኮቲ ራያ እትሰብየ ኬኛ ቢየ ኬኛ ካን ኤጉ ልቡ ኬኛ ኤጉ ኢዶ ጉዳ ቀበጀኔ ካንቲን ቦኑ ኢረቲ ሚዳ ጌሲሱፍ ካን ያለ ሁምኒ ጁንታ ኑብረ ሂንጋው ጀኔ ያዱ ሂንደንዴኙ ካናፍ ኑትስ ሎልቱ ታኔ ደመቅኔ አሜሪካኖታስ ሃታአን ካንኔም ብሮ ለጴን ሳኒ ዲቴ ኦፍራ ቆላቹፊ ሆጅማታ ባዳ ኢሳን ራወተን ኢፈት ባ sun dhugaaf booddetti kan hin deebineedha. Damee dipilomaasii, dipilomaasii dinagdee, dipilomaasii hawaasummaatiin maqaa gaarii biyya keenyaa ijaaruun haala qabatamaa yeroo ammaa biyya keenya keessa jiru hawaasa idil addunyaatti beeksisuuf hundumti keenyayyuu dipilomaatonnis taane uummanni biyyattii tokkummaan dhaabbachuutu nurraa eegama. Dipilomaatonnis odeeffannoon of gabbisaa yeroo dhugaan jallatu dhugaa isaa ifatti baasuun dhiibbaa biyyattii irra ga'u ittisuun barbaachisaadha. Haala qabatamaa Itoophiyaa kutannoo fi fedhii misoomuuf biyyattiin qabdu hawaasa idil addunyaatti beeksisuuf ga'een ambaasaaddarootaa fi dipilomaatota irraa eegamu olaanaadhas jedhan. Hundi keenyayyuu qindoomnee biyya keenyaaf yeroo dhaabbannu dipilomaatonnis akka dipilomaatiitti kanneen biroos hojii hirmaataa jiran keessatti ogummaa isaaniin yoo dhaabbatan diina dhufe salphaatti ofirraa qolachuu akka dandeenyu seenaa keenya darbeerraa hubachuu ni dandeenya. Dhiibbaan yeroo ammaa mudachaa jiru yeroo muraasaaf malee kan injifannu ta'a. Hagaraachin yaa'u ሪፎርም ያካሄደች ነው። በዚህ ሪፎርም ውስጥ ደግሞ አንዳንድ የሚነሱ ኢሹዎች ሊኖሩ ይችላሉ። በየከኝ ሪፎርም ይገገሳ ጅርቲ ሪፎርም ከነ ከሰትስ ያርኒ ተቆጠቆ ከኡደንዳ አኩመ በከምቡ ሰደርካ ይደደዱኛ ትስተ ሰደርካ በየቲ ዲሞኒ ተቆጠቆ ከአጅሩ ተውስ ገሩ ወንት በተሙ ቀቡ ጭምነ ለሚል ኢትዮጵያቲ ፋይዳ በየከኝ ኤክሲሱፍ ሁንድምት ከኝ ጭምኔ ተኩማን ሆጀቹ ትኑራ ኤገማ የራማ ከነቲ ሁምኖኒ በየአላ ሄዱኒ ሳኒ በየቲ ረትዲ ባገሱፍ ያላዋን ጅረኒፍ ኦፍራ ቆለቹፍ ሁምነ ዲፕሎማሲ ጭምሱን በርባች ሳደስ ጀደሜ